Baga nagaa nuftan daawwattoota keenya maqaan koo Mabraat Baqqalaatiin jedhama. Godina Arsii aanaa Hexoosaa ganda Booruu Leencaa keessatti argamna. Hojjetaa misooma baadiyyaati. Kaayyoon amma asitti argamneef yeroon kun yeroo sassaabbii midhaaniitii fi akkasuma immoo kuusaa midhaanii magaazanatti itti kuufamuuf waan ta'eef muuxannoo kana isinii dabarsuudhaaf kara qonnaan bulaa adda duree obbo Sisaay Shuumii birattan isin geessa. Akkasuma daawwannu. Ashama godina baraka nagartu akam jirtu fayyada akam kam jirtan gari irra galata waqayyo obbo Sisaay egaa midhaan kuusuudhaaf deemtuume akkaataa midhaan itti kuustan muuxannoo qabdan irraa nu dabarsuu dandeessa. Maarree gaariidha. Akkaataa midhaan itti kuufannu muuxannoo jiru isin dabarsuu nan danda'a. Egaa obbo Sisaay yamamaa ta'uu keessaniif galatoomadha. Midhaan kuusuudhaaf qophii barbaachisu nutti himuu dandeechu? Tole ka qophii midhaan kuusuu gabaabinaan isin ibsuu nan danda'a. Jalqaba irratti yaa'u midhaan kuusuudhaan dura gogiinsa midhaanii mirkaneeffachuun barbaachisaadha. Isa kana kan mirkaneeffannu immoo ooruu irratti midhaan bakka dhaabbatetti goggoguu isaa hin mirkaneeffanna. Goggoguu isaa erga mirkaneeffanneen booda duraan harkaan haamama. Yeroo ammaa kana namni hundutti walii galee maashinaan kan fayyadamnu kompaayinaraan haamama. Kompaayinaraan haamsisnee erga gara qe'eetitti oyiditti finneen booda yaa'u midhaan keenya san qulqullina isaa eeguudha. Hin calleessina. Erga calleessineen booda qulqulleessinee qulqullaa'u isaa erga mirkaneeffanneen booda qanqalatti naqna. Madaabaraatti naqna. Madaabaraatti naqnee raawwanneet egaa kara manaa galchuudhaan dura gara mana kuusaatiin deemuudhaan dura haala mana kuusaa keenya san mijeeffanna. Wanni mijeeffannu maalinni magaazanni sun qulqulluu ta'uu qaba. Yoo qulqulluu kan hin taane ta'e qulqulleessinee xaragnee keessa isaa qulqullina isaa eegnee midhaan bara ba'e keessa yoo jiraate ilbiisa waan adda addaati waan saaxilamaatiin hin jiruuf kanatti akka hin dabarsine isaan san mana san keessaa qulqulleessinee xaragnee baasneet midhaan san galchinee raawwannee magaazana keenya keessa ol kaawwanna jechuudha. Garuu bifa lamaan magaazana keessatti kan kuufan midhaan yeroo gabaabaa tursiisnuu fi midhaan yeroo dheeraa tursiisnu addaan baasneet bifa bifaan teechisna jechuudha. Tokkoffaa kan yeroo dheeraa san qoricha sitti binnee raawwannee qoricha daana'oo kan jedhamutu jira. Daakuudhaan kan gabaarratti qophaa'ee too bitamu kuun immoo akka fireetitti akka kiniiniitti kan qophaa'ee jira. Isaan kana bitanneeti kan qopheessinee itti goonu. Egaa ani yeroo gabaabaa suni baay'inaan gabaadhaaf odoo hin taane kan yaadnetiin hin ol keenyu nyaataa fi midhaan nyaataa oolu san immoo keemikaala adda addaa kana tuksiisuu sirrii waan hin taaneef kophaatti teechisnee nyaataa oolchina. Kaawwan immoo kan tursiisnu san magaazana keechatti qoricha itti goonee umrii dheeraa akka nuu turu gabaa itti eegganneet gurgurachuu akka dandeenyu akkasitti kuusaa keessatti tursiisna jechuudha. Kanaaf gabaabaatti qophiin midhaan ittiin kuufan kana fakkaata jechuu barbaade tanan. Tole egaa qophii barbaachisnutti himtanii jirtanii midhaan yeroo dheeraadhaaf tursiistan qoricha daana'oo akka fayyadamtan nutti himtanii jirtu. Qoricha akkamii akka fayyadamtanii fi haala akkamiin akka fayyadamtan nutti himuu dandeechu? Egaa ani haga ammaatitti kan hin fayyadamu qorichi gosa lama. Gosa lamaan keessaa tokko daakuudha. Daakuu mana kuusaa keessatti kan lafarrattis hiriirimni wanni adda addaa ba'u waan danda'uuf. Isaan sun akka hin baane kan dhorgu waan ta'eef daakuu san gabaarratti yoo arganne binnee raawwannee mana kuusaa san keessatti nasannasna. Sana booddee nafsaatii adda addaa kan jedhamu kun hin uumamu isa kan fayyadamnu. Lammaffaa immoo kuntaala keessa kan goonu yookiin immoo kuntaala jedduutti kan awwaallu
inkibilliitu jira kiniiniin. Kiniiniin sun ishigiidhaan dhufa. Ishigii san banneeti kan keessatti awwaallu litifoos jedhama inni immoo. Tokkoffaa ogeessi illee nu gorsaa mana kuusaa keessatti akkaataa midhaan keenyatti kuusannuu fi akkaataa itti ol keenya. Lammaffaa immoo akkaataa qoricha kanas itti fayyadamnu. Jalqaba irratti itti goonee yoo ji'a sadiin booda immoo deebisnee uluu waan barbaachisuuf kuntaala sadiitti kiniinii kana firee tokko litifoosii kana jechuudha. Kuntaala sadiittis firee tokko goona waliigala kuntaala kudhanitti firee sadii. Kuntaala kudhanitti firee sadii goone haga baatii sadii turuu danda'a. Baatii sadii hin booda immoo ammas qoricha kana binneet haaluma jalqaba fayyadamne saniin itti fayyadama. Umrii isaa midhaan san dheereffannee gabaan eegganne gabaa irratti dhiyeessinee gurgurree fayyadamna jechuudha. Egaa qoricha litifoos jedhamu kana keemikaala waan ta'eef lubbuu namaatiin yaa'u rakkoo waan ta'eef fayyadamuudhaan dura haala fayyadamiinsa isaa ammumarraa jalqabee sitti argisiisuu hin danda'a. Garuu fayyadamuun dura waan guuttachuu qabu guuttachuun dirqama. Harka kiyyatti gowwaantiin godhadha. Gowwaantiin kun harka kiyya tuqee ani deemetoo gara nyaataa akka rakkoo biraan geessin na gargaara jechuudha. Harka kiyyatti gowwaantii godhee jira. Ija kiyyatti immoo kinooti wannoo ijaa qaba. Isa kana godhadhee sitti argisiisa. Ija kiyyatti akka wannoo hin dhufne. Ittaansee tuuttaan qaba. Uffata kana na tuqee harki kiyya kana tuqee gara afaanii dhufuu waan danda'uuf uffanni yeroo qoricha kana itti goonu tuuttaan qaba. Kanaaf gabaabaatti qorichi kana qorichi duratti litifoosii fi daakuu fayyadamne isiniin jedhe san kiniinis sun kana. Egaa litifoos jedhama askeechatti kan ashagameetoo dhufu ishigii isaa kana banne qoricha askeecha jira. Qorichi gabaabaatti kana. Kanammoo firee 30 as keessaa qaba. Kanaasiin hin banna. Erga banneen booda midhaan amma naqamee jira. Iddoo kuufamu saniin dhaqa. Kuntaala 3 firee 1, kuntaala 10 firee 3 akkuma duratti isin ibse saniin keessa goonee raawwanneetoo biraa deemna jechuudha. Ji'a 3 hin booda itti deebineet akkanumaan qoricha kana itti gooneetoo umrii isaa dheeressinee gabaan eeggannee haala gaariidhaan gabaa irratti gurguranna jechuudha midhaan keenya. Egaa kaa haala fayyadamiinsa qorichaa duratti waliin haasofnee jirra. Amma kallattumaan akkaataa itti fayyadamnu keessa seenuudhaan dura uffata keenya uffannaa. Uffata akkaataa amma argitan kanaan uffannee irra. Amma kallattumaan akkaataa qoricha keenya itti fayyadamnu isinitti argisiisna. Qoricha gadi baasiti bani. Egaa kaa midhaan kuni amma madaabaraa keessatti gimmaasharra jira cinaarra jechuudha. Gimmaasha kanatti kiniinii tokkicha san itti awwaalla jechuudha. Kanaaf keessa kaa'e. Haala kanaan kanarratti itti guunna jechuudha. Midhaan itti guunna. Ijoolle waan ittiin hodhaaf fidaa. Kana kuntaala 3 jedduu gootan beektanii kuntaala 2 jedduu tokko kuntaala 3 akkuma argitan yoo haala kanaan handaraddarameetiin hin taa'u kuntaala 3 keessaa tokko kiniinii qaba. Tokkichi sun 3 ta'a jechuudha. Kanaaf 3 keessaa tokkotti goone haala kanaan kan daraddarree tokko kuusaa keessatti jechuudha. Egaa obbo Sisaayi guyyaa irraa wanta baay'ee nutti agarsiistee muuxannoo gaarii nu dabarsiteerta. Galatoomii baay'ee si galateeffannaa fayyaata. Dhuftanii isinis akkanatti nu laaluu keessaniin muuxannoo nu bira jiru nurraa fudhattanii isinillee gorsa ogeessaa nu kennitanii deemuu keessaniin baay'ee sin jaalannaa. Galatooma.